Hooggansaa fi barsiisaa waldaa amantaa Makaana Yesuus magaalaa Naqamtee kan Luba Addaam Tamasgeen Waaqjiraa waggaa tokkoo fi ji'oota 2 caaluuf mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jedhame. Hidhattoonni faannoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa Naamuruu magaalaa Gamsaa fi godina Wallagga Baanaa Kiiramuu Taleelaa raawwachuu aangawoonni himani. Obbo Shimallis Barataa Qaxalee Raajii Ashannaa fi dubbisan yooyaa ashamaa akkam jirtu nagaaf jaallu waaqayyo bakka jirtu hundumaatti siniifaa baay'eetu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota YouTube chaanalii Boonsaa Addisuu Guutee xumura sagantaa keenyatti nu waliin turanaaf hiriira keenya jaalalaati. Tarii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa banaa gochuus hin dagatinaa isiniin jenna. Hooggansaa fi barsiisaa waldaa amantaa Makaana Yesuus magaalaa Naqamtee kan Luba Addaam Tamasgeen Waaqjiraa waggaa tokkoo fi ji'oota 2 caaluuf mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jedhame. Luba Addaam Tamasgeen Waaqjiraa waxabajjii 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kaasee bakka dararaa masaraa kumsaa moradaatti hidhamanii erga dararamaa turanii booda torban 2 dura wabii birrii 20,000 kaffalanii gadi lakkifamanis osoo mana hin ga'in deebifamanii hidhamuu miseensonni waldaa kanaa fi waayillan isaanii OMN itti himanii jiru. Akka maatiin kanaa OMN itti himanitti luba kanaa obboleessa kee waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru fiddu malee sin gadhiifnu jechuun doorsisuun hidhaatti darbatanii. Bakki isaan amma itti hidhamanii jiran buufata poolisii magaalaa Naqamtee ganda duwwaa tokko yoo ta'u bakka kanattis maatii dubbisuuf eeyyama akka hin arganne himu. Bakka amma hidhamanitti maatii fi abukaattoon dubbisuu hin danda'u. Nageenya isaatiif akka yaaddaan maatiif waayillan ni dubbatu. Kana kan gabaase Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiidha. Obbo Shimallis Barataa Qaxalee Raajii Ashannaa fi dubbisan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Obbo Shimallis Abdiisaa bu'aa fi firii mana barnootaa bultii addaa Barataa Raajii Ashannaa fi waajjira isaaniitti dubbisanii jajjabeessan. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhalattoota barnootaa fi teekinooloojii ga'umsuu karoorfatee hojii tarkaanfii haaraa New Initiative hojjechaa jira. Haaluma kanaan hanga ammaatti manneen barnootaa bu'uuraa booruu 3,377, ifa booruu 100 fi mana barumsaa bultii addaa 7 ijaaruun barattoota miiliyoonatti lakkaa'aman barsiisaa jira. Manneen barnootaa bultii addaa keessatti barattootni afaan Faransaay, Chaayinaa fi afaan Arabaa akka baratan ta'ee jira. Bu'aa fi firii mana barumsaa bultii addaa mootummaa Oromiyaa kan ta'e Barataa Raajii Ashannaa fi isa tokko. Barataa Raajii Ashannaa fi Barataa Qaxalee qabxii seensa yuunivarsiitii 647 fiduun akka Oromiyaattis ta'e akka biyyattiitti qabxii olaanaa galmeessee yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaa seene. Yuunivarsiitii Adaamaattis qabxii olaanaa galmeessuun gosa barnootaa hundumaan A+60 fiduun kan eebbifamedha. Dhaloota beekumsaaf barnoota ammayyaan ga'oomsuun dorgomaa taasisuuf hojiin eegalamee cimee itti fufa. Hidhattoonni faannoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa Naamuruu magaalaa Gamsaa fi godina Wallagga Baanaa Kiiramuu Taleelaa raawwachuu aangawoonni himani. Haleellaa kana hordofuun aangawoonni mootummaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa Naamuruu waan dandeessaniin nuuf birmadhaa jedhan. Faannoon naannoo Oromiyaa gama lixaan haleellaa irra deddeebiin uummata nagaa irratti raawwataa akka ture miidiyaalee hedduun gabaasaa turuun ni yaadatama. Ammas keessa deebiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa Naamuruu magaalaa Gamsaatti hidhattoonni faannoo lammiilee nagaa irratti tarkaanfii fudhachuu aangawoonni himanii jiru. Lubbuu darbee adda baasuunis hin danda'amne. Uummanni Gamsaa irra jiru kun uummata ganda Ilaammuu Migir Jawaaj Qaccaluu Nyaaree Waalii Luqmaa Madaalleef kan kana fakkaatutu humna addaa Oromiyaa Gamsaarraa buufatee jiru abdii godhachuun ture. Gamsaarraa buufatanii kan jiran ogeessi karoora mana qopheessaa magaalaa Gamsaa obbo Abbabaa Kabbadaa namoonni hedduun dhumanii jennaan kantiibaan magaalaa Gamsaa baqachuun magaalaa keessaa ba'eeraa jedhan. Haleellaa suukkanneessaa fi Finxaaleeyyiin Amaaraa fi shororkeessitoonni faannoo magaalaa Gamsaatti raawwataniin maqaan namoota ajjeefamanii 64 ifoomee jira. Sababa haleellaa shororkeessitoonni faannoo Gamsaatti raawwataniin namoonni qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaafaman immoo soorataa fi wallaansa gahaa dhabuu rakkachaa jirra jedhani. Qonnaan bultoonni Oromoo Naamuruu magaalaa Gamsaa haleellaa shororkeessitoota faannoo Finxaaleeyyii Amaaraatiin buqqaafamanii magaalaa oborraa qubsiifamanii jiran yeroo ammaa kana
bakka qubannaa dabalataa waan nyaatanii fi wal'aansa gahaa dhabuudhaan miidhamaa jiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu magaalaa Gamsaatti finxaaleeyyii namaaraaf shororkeessonni faannoo meeshaa waraanaa ammayyaa hidhatan konkolaataa loltummaan socho'an haleellaa guyyaa 3 dura lafa barii irraa jalqabuun namoota nagaa irratti bananii lubbuun namoota nagaa 100 caalan darbuu jiraattonni ni himu. Qulqulloota mana isaanii keessa nagaan taa'aa jirantu dhumee jedhu jiraattonni. Namoota ajjeefaman keessaa kan namoota 64 ifoomee jira. Daa'ima ganna 5 hanga maanguddoo ganna 97tu warra ajjeefaman keessatti argama. Gariin rasaasaan tumamee gariin immoo mana waliin gubamee jedhu jiraattonni. Warri lubbuun hafee qe'ee ofiitti godaanuuf dirqamee jira. Warri lubbuun hafee qe'ee ofiitti godaanuuf dirqame. Haleellaa hagayya 29/2022 jiraattonni aanaa Amuruu magaalaa Gamsaatti raawwatame hordofuun qonnaa bultoonni Oromoo fi daldaltoonni magaalaa Gamsaa naannoo ishee miseensota maatii isaanii waliin baqaaf saaxilamanii jiru. Haleellaa kanaan abbootiin warraa 10,000tti tilmaamaman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafamuu kan ibsamu. Walumaa galatti namoonni 70,000tti tilmaamaman gandoota baadiyyaa Gamsaa marsanii jiranii fi magaalaa Gamsaa irraa buqqa'uun magaalaa Oboraatti baqatanii jiraachuu ragaan icciitii hojjetaa hawaasummaa aanaa Amuruu irraa arganne ni mul'isa. Bulchiinsi aanaa Amuruu fi godina Horroo Guduruu Wallaggaa akkasumas mootummaan naannoo Oromiyaa dhimmi kun akka dhaga'amu waan hin barbaanneef buqqaatota kanaaf bakka mijataa osoo hin kenneen gara qe'ee isaaniitti akka deebi'aniif dhiibbaa taasisaa jira jedhu namoonni buqqaafamtoota gidduu dubbisne. Buqqaatonni 1,000 lakkaa'aman manneen amantaa fi mana barumsaa keessa akkasumas maayii baasii aanaa Amuruu keessa qubatanii jiraachuu kan himan maddeen qaamolee hawaasaan alatti dhaabbileen miti mootummaa fi miidiyaaleen kamuu akka seenanii isaan hin dubbisneef poolisiitu ramadamee jira eegaa jira jedhu. Mootummaan gama isaatiin nyaatas ta'e uffata akkasumas wantoota barbaachisan kamuu buqqaatota kanaaf qaqqabsiisaa akka hin jirre kan ibsan maddeen afooshaalee fi dhaabbilee amantaa adda addaa birmannaa taasisuun gargaarsa taasisaa akka jiran ni dubbatu. Madoowwan rasaasaa haleellaa finxaaleeyyii irraa hafanii buufata fayyaa aanaa Amuruu keessa jiran lakkoofsaan nama 46 ta'uu kan himan maddeen keenya garasirraa dubbisnee hanga ammaatti sababa yaalaa fi wal'aansa gahaa dhabuutiin madoowwan 3 lubbuun darbuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himanii jiru. Nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u, hordoftoonni fi hordoftoonni biyya keessaas biyya hambaa jirtan nagaan gaggeessanii haa ta'u, obboleessa tokkotu akka jedhu eegataan baay'ee tokko jechisaa abarraan guddatee sagalee waaqayyoo matsaafaan dubbatee jedhee jiru. Nagaan isiniif haa ta'u, osoo waaqayyoo tokko jettanitti biyya keenya biyya Itoophiyaa keessaaf biyya alaa kan jiraatan hundi keessanii. Nagaan maqaa keenyaa iddoo isin jirtan maratti isin haa qaqqabu jechaa waamicha guddaa tokko siwaamuudhaaf iddoo kanatti argamne eebbee faarfannaa faarfataa jirti. Kitaabni garaa faarfataa abarraa guddataa qophaa'ee gaafa 28 akka lakkoofsa biyya keessaatti sa'aatii 7 kaasee waldaa guutuu wangeelaa fiinaans yookaan waliin gaggeeffama. Faarfannaa fi faarfataa kan jedhu macaafa baay'ee bareedaa ta'e faarfattoota hundumaaf barsiisuu kan danda'u jireenya isaa keessatti waaqayyo kaa'e gara keenyatti fudhatee dhufeera. Yoo waaqayyo jedhee sanbata biraa buufatee yeroo kitaabni paastor Abarraa eebiluudhaa fi aanduudhaan inni godhamate. Faarfattoota qophaa'anii kan lallaban qophaa'aniiru sagantaan keenya sagantaa bal'aadha. Kanaaf sanbata biraa buufatee yeroo jiru waldaa amantoota guutuu waliin ammallee sa'aatii 7 eegalee hanga sa'aatii 12 sagantaa bal'aa waan qabnuuf achirratti akka argamtan sagantaan kun kallattii danda'ama. Sagantaan kun biyya keessa warra jirtan kutaa warra jirtan biyya alaa warra jirtan kallattii danda'ama. Kallattii irratti hirmaattanii obboleessa keenyaa fi jaalala keessan mul'isuu fi isinirraa eegama. Kitaaba faarfannaa fi faarfataa kan jedhu gaafa 28 kitaabee dhufuu sa'aatii 7 qabnee waldaa guutuu wangeelaa fiinaansitti waan eebbifamu hundumti keessan biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan guyyaa gaafa sanaa irratti argamtanii hirmaatoo eebba kitaaba kana akkasiin taatan jaalala gooftaatiin sin gaafannaa. Kitaabee fuula keenya wajjin kanatti sagantaa addaa waan qopheessanii sagantichi mootummaa addunyaatti iyyuu hundaa'anii waan gaggeeffamuuf warri keessas alas jirtan sagantaa kana haalaan akka hordoftan kabaja guddaadhaan sin affeereera. Keessan sin eebbisu shaaloo. Eebba kitaaba kanarratti hirmaannaan isin gootan baay'ee murteessaa waan ta'eef
warri biyya bakkee jirtan egaa hinaa galmaqaatiin eegaa qopheessaa jirra. Baay'ee si jaallanna. Waaqayyo sana eebbisu sagantaa kana waaqayyoon gargaaree bifa baay'ee hawwatuun haala jiru hundumaa hojjeessinee qopheessinee jirra. Jaalala waaqayyoo ta'ee sanbata xiqqaa fuuldura dura jiru hagayya gaafa 28 sa'aatii 7 kaasee amma sa'aatii 12tti sagantaan kun onlaayinii akka darbu haalli bultuu xumuramee jira. Irratti hirmaadhaa waloonni kun biyyaadhaa jirtan sagantaa kana irratti hirmaannaa akkasiin gootan abdiin qaba. Waaqayyo sana eebbisu isiniin jaalladha. Matsaafa kana eebbasaatiin waaqayyoon waaru galatooma. Waloonni biyya keessas jirtan biyyaambaa jirtan sagantaa kun kallattiidhaan hin darba akkasitti iftanii hirmaattaniif waamicha guddaa isinii goona. Sagantaan kun qabiyyee baay'ee of keessatti qaba. Lallabi jira, kadhannaan jira, faarfannaan jira, taphii garaagaraa jira. Namoonni waaqayyo baay'een irratti hirmaatu. Hojii qulqullaa kana bira kottaa dhaabadhaa isiniin jennee waamicha isiniif goona. Kanama waan gootaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Gaafa sana arginaa kitaabni baay'ee qophaa'ee jira waan ta'eef namoonni baay'een humna keessanii dhuftanii kitaaba kana akkasiin bitatan irraa isiniif goona. Buleessa bu'aa barraadhaan, faarfataa, paastariidhaan baga waaqayyo kanaan si ga'ee kana caalaa kan hojjetu hojii kan kadhuu isiniin jedhaa waan dhuftaniif eebbifamaa.